Akkam jirtu barattoota egaan nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha. Shannaafiin jedhama Firoom Haramaa Yuunivarsiitii Kolleejjii of Teekinooloojii irraayi. Egaa barattoota har'a ammoo kan nuti waliin ilaallu saayinsii kutaa torbaffaa boqonnaa shanaffaa paartii lammaffaadha. Paartii tokkoffaa waliin hojjennee turre. Paartii lammaffaa kana jalatti sadarkaa ramaddii orgaanizimoota karaa baay'ee salphaa fi ifa ta'een kitaabumarraa fudhadhe wanti jiru kitaabumarraa ekistiraaktii godhadhe kana tarii karaa nutti toluu danda'uun yaaduma ekistiraaktii godhe malee. Itti aansuudhaan ammoo gilgaala shan qabxii tokko diippilii kan hojjennu ta'a as jalatti isiniif baasee toon jira yoo barbaadan sirriitti wajjin hojjenna gilgaalittii tanallee. Amma kallattumaan tiitoriyaalii keenyatti osoo hin galin sabiskiraayibii laayikii fi yoo isiniif danda'amen jedhe sheerii godhuudhaan eegalaayi. Sheerii immoo naaf godhaa jechuun koo even ammaayyuu ta'uu baatu yeroo ta'ettis ta'u tarii guruuppii mana barnootaa yoo qabaattan isarrattis haa ta'u guruuppii ta'e irratti sheerii naaf godhaan isin jechuu barbaada. Hiriyoota keessanii fi har'a gara tiitoriyaalii keenyatti yoo gallu mootummaa, mureenaa, kilaasii, ordarii jechaa ta'u akkasitti deema. Garuu asitti wanti akka imeejitti isiniif kennu tokko mootummaa yookaan immoo kiingidam inni jennu kun kan baay'ee bal'aa ta'e fakkeenya riil laayifii wajjin wal qabatu isinitti himeetoo haala salphaan isin qabsiisa. Dura difinishinii isii qabadhaa. Mootummaa yookaan kiingidamiin ramaddii orgaanizimootaa keessatti sadarkaa guddaa fi bal'aa ta'edha. Mootummaan maalinni ramaddii orgaanizimootaa keessatti guddaa fi maalinni baay'ee bal'aa ta'edha. Fakkeenyaa fi biyyattii teenya Itoophiyaa tana fudhadhaa. Itoophiyaa fudhadhaa too Itoophiyaan guutuun ishii maalinni mootummaan Itoophiyaa guutuu Itoophiyaa bulcha. Naannoo Oromiyaan bulchaa, Amaaraan bulchaa, Tigraayin bulchaa. Akkamitti qabattanii ramaddii orgaanizimootaa keessatti sadarkaa guddaa fi bal'aa ta'edha. Qajedhaa naa qabadhaa. Naannottis gad dhufnaa kamiin wal miitii godha yookaan ammoo kamiin wal fakkaata isa jedhu. Mootummaan gulantaa olaanaa fi kanneen hafan mara of jalatti hammata. Kana jechuun mootummaan akkuma beekamu ministeerri yookaan ammoo mootummaan naannoo Itoophiyaa mootummaan biyyattii Itoophiyaa bulchu maalinni gulantaa olaanaa fi kanneen hafan mara of jalatti qabata. Naannoo hunda Amaaraa, Tigraay, Oromiyaa hunda ishiitu maal godha of jalatti qabata. Kunillee akkuma sanii jechuudha. Fakkeenyaaf mootummaa biqilootaa hin jira. Biqiloota hunda of jalatti qabata. Mootummaan biqiloota kan jedhamu hin jira. Biqiloota gosa baay'eetu jira. Biqiloota gosa baay'ee kana maalinni of jalatti qabata. Biqiloota irraa kaatan margi hin jira. Hindheessi hin jira. Baarzaafin hin jira. Biqiloota gosa garagaraatu jira addunyaa kanarratti. Mootummaan kun maalinni gosa biqiloota hundaa kanaatu maal godhaa of keessatti qabata. Gosa faangasii baay'eetu jira. Mootummaa faangasootaa jedhama. Gosa faangasootaa san maalinni hunda ishiitu of jalatti qabataa jechuudha. Faangasoota hundaa of keessatti qabataa jechuudha. Kanaafuu mootummaan maalinni baay'ee bal'aa guddaa akkasumas ammoo kanneen hafan maraa kan of jalatti qabatudha. Mootummaan akka mana guddaa orgaanizimoonni hundi keessa jiraatanitti yaadaa jedha. Laalaa mootummaan akkamitti yaadan isiniin jedhe akka mana guddaa orgaanizimoonni garagaraa keessa jiraatanitti. Kana jechuun orgaanizimoonni hundi keessa jiraatanitti ilaalaa jechuun biyyattii Itoophiyaati. Biyyattiin Itoophiyaa baay'ee bal'oodha. Uummanni Itoophiyaa hunduu akka waan keessatti jiraataniif. Kanaafuu maanni kun mootummaa jedhama. Maalummaa isaa immoo sadarkaa ramaddii taaksinoomii keessatti isa hunda caalaa bal'aa fi guddaa ta'edha. Amma sadarkaa biyyattii keessatti maarree mootummaan biyyattii bulchu akkasumas ammoo mootummaan akkuma waliigalattuu maalinni baay'ee bal'aa fi kan hunda isaaniitu caaludha. Kan naannoo caaludha. Fakkeenyaaf mootummaan biyyattii Itoophiyaa osoo Dooktar Abiyyi Ahimad ta'e inni hin jira akkuma jiruttu isaan hundaa of jalatti qabata. Hunda caalaa bal'aadha jedha. Kanaafuu Oromiyaa kan bulchuu hin jira, kan Amaaraa bulchuu hin jira, kan naannoo biraas bulchuu hin jira. Kanaafuu mootummaan kun maalinni hunda isaaniitu of jalatti qabataa jechuudha. Akkuma sani kan ramaddiin kunillee kilaasifikeeshiniin amma ilaalaa jiru kunillee akkasitti hariiroo akkasii waliin qaba jechuudha. Maaliif guddaa jedhamee jettani mootummaan tokko lubbu qabeeyyii miiliyoona lakkaa'aman of keessatti qabachuu danda'a. Mootummaan tokko akkuma beekamu lubbu qabeeyyii miiliyoona lakkaa'amu of keessatti qabaachuu danda'a. Kanaafuu isa tokkicha san bakka tokkotti fidanii maalinni bakka tokkotti yoo qoratan bakka tokkoon gaatanii yoo qoratan mootummaa sadarkaa mootummaatiin
qoratamanii jechuudha. Bakka tokkotti jechuun dimshaasha isaanii yoo bakka tokkotti qorataman sadarkaa mootummaatiin qoratamanii. Mootummaa tokko keessa mureenonni yookaan ammoo hedduun ni jiru. Fakkeenyaaf mootummaa bineensotaa keessa namni mootummaa bineensota keessa olaal namni hin jira, hantuunni hin jirti, qurxummii fi boofni hunduu ni jiru. Amalli isaanii guddaan tokko nyaata ofiin qopheeffachuu hin danda'anii kana jedhu qofaadha. Kanaafuu mootummaa bineensotaa keessatti kan nyaata ofiin qopheeffamu asitti yoo ilaaltan baay'ee kun tarii saayinsii waliigalaa keessa irra hin jiru fakkeenyi tuni garuu immoo mootummaa bineensotaa keessatti nyaata ofii qopheeffachuu hin danda'an. Biqiltoonni fakkeenyaaf biqiltoota yoo ilaaltan nyaata naachuraal yookaan ammoo ifa aduutii irraa fayyadamuun bifa footosinteesitiin qopheeffatan. Nuti garuu ammoo biqiltoota irraa qopheeffannaa. Kanaafuu nyaata keenya hin qopheeffannu. Tarii nyaata tolfannee qopheeffanneetumaan nyaachaa jirraati akka hin jenne malee. Fakkeenya qabatamaan mootummaan biqilootaa mukkeen gugurdaa fakkeenya akka odaa, biqiltuu xixinnoo fi mukkeen firaafiree hunda of keessatti qabatanidha. Xumura irratti ammoo wanti qabachuu qabdan asitti yoo mootummaa keessaa gara sadarkaa itti aanutti gad buunu maal ta'a? Lakkoofsi orgaanizimootaa ni hir'ata. Walfakkaatinni isaanii garuu ni dabala. Tana qabadhaa barattoota. Yoo mootummaa keessaa gara sadarkaa itti aanutti gara maali? Gara mureenaatti yoo gad dabarru maalinni baay'inni isaanii hin xiqqaachaa deema. Garuu ammoo wal fakkeenyi isaanii walitti dhufeenya laalaaka. Baay'inni isaanii hin xiqqaachaa deema. Itoophiyaan baay'ee akka malee gara naannoo Oromiyaa bichaatti dhufnu maalinni baay'inni keenya hin xiqqaata. Garuu immoo wal fakkeenyi hin dabala. Maalidhaan? Afaan tokko dubbannaa. Bakka amala wal fakkaataa argisiisnaa. Aadaa tokko kabajnaa. Gara maalitti yoo dhufnu? Yoggaa gadi buunu jechuudha. Gara naannoo Oromiyaatti yoo buunu akka mureenatti qabadha naannoo Oromiyaa. Mootummaa immoo akka Itoophiyaatti qabadha. Hunda of jalatti qabata. Kanaafuu lakkoofsi orgaanizimootaa hin hir'ata. Lakkoofsi namootatis hin hir'ata. Naannoo Oromiyaa bichaa yoggaa qorachuu barbaanne fakkeenyaaf. Garuu immoo wal fakkeenyi keenya maalinni hin dabalaa jechuudha. Kanallee akkuma isaan kan orgaanizimootaa maalinni baay'inni isaanii yoo gad deemnu hin hir'achaa deema. Garuu wal fakkeenyi isaanii dabalaa deema jechuudha. This is a key point jedhatu. Qabxii ijoodha. Qabadhaa inni isiniin jira. Mureenaa bira immoo dhuftu. Mureenaan mootummaatti aanee kan argamudha. Gitaawwan wal fakkaataa mureenaa tokko jalatti ramadaman. Fakkeenyaaf gitni qurxummiilee, amfiibiyaanota, reebitaalota, allaattiiwwanii fi hoosistoota mureenaa koordiyaataa jedhamu jalatti ramadan. Amma immoo maalinni mootummaan maal jennee hunda of jalatti qabata. Kanasitti yoo kan mureenaa kun immoo gita kan ta'e yookaan ammoo gitaawwan wal fakkaatan warroota wal fakkaatan hunda of jalatti qabata laala. Mootummaa bineelladootaa yoo jenne bineensotaa dhalli namaa hin jira, hantuunni hin jira, qurxummiin hin jira, kan bosona keessa jiraatan hin jira. Garuu immoo gara mureenaa kan dhufnu maalinni kan qurxummiiwwanii maalinni bakka tokkotti ramadanii qoratan. Qurxummiiwwan amfiibiyaanota, reeptaalota, allaattiiwwan, hoosiftoota mureenaa koordiyaata jalatti ramadatu. Garuu gadi buunee waggaa isaan keessa tokko isaanii qorannu mootummaa ilaala wanti qabachuu qabdan mootummaa jalatti maaltu jira? Mootummaa bineelladootaa jalatti namni, sareen, harreen, qurxummiiwwan kamuu hin jiranii. Garuu asitti yoo maalinni isaan keessa tokko filannee waggaa qorannu mureenaa jala dhufnaa jechuudha. Ibsa mureenaan orgaanizimoota caasaa dhagna bu'uuraa wal fakkaatan qaban walitti qabanidha. Kan wal fakkaatan maalinni? Kan wal fakkaatan yookaan ammoo kan caasaa yookaan ammoo kan haalli isaanii baay'ee walitti dhiyoote bakka tokkotti finnee qorannaa jechuudha. Amala bu'uuraa bineensonni mureenaa kana keessa jiran hundi yoo xiqqaate sadarkaa jireenya isaanii tokko irratti hidda lafee dugdaa qabu jechuudha. Yaada gabaabaan ammoo asitti mootummaa irra xiqqaadha. Wanti beekuu qabdan tokko mootummaa irra maalinni hin xiqqaatanii garuu gita yookaan ammoo kilaasii irra hin caalanii kilaasii irra mootummaa irra garuu wal fakkeenyi isaanii laala mootummaa irra baay'inaan hin xiqqaatanii garuu immoo wal fakkeenyaan mootummaa irra ni caalu yookaan immoo walitti dhufeenyanii taansuudhaan kilaasiin ilaalla. Kilaasii irra immoo maalinni hin bal'atu jechuudha. Adanuma gadi deemnu lakkoofsi irrachaa deema isin jedhe laala akka maalinni homaa onnoo guddaa ofitti hin galchinaa. Itoophiyaan hin jirti.
Namni baay'inni ishii Itoophiyaan bakka tokkotti baay'eedha. Gara naannoo Oromiyaa yoo dhufnu xiqqoo hin xiqqaata. Gara naannoo Oromiyaati immoo naannoo Oromiyaa keessa jiran jechuun aanawwan jiran Arsii maal akkas jechaatu deemu. Arsii Hararii maal jechaatu deemaa miti. Kanaafuu akkasitti gad deeme namoonni maa'inni baay'inni isaanii xiqqaachaa deema. Hanga magaalaa, hanga naannoo, hanga maatii sadarkaa maatiitti akkasitti gadi deemu akka waan gadi deemu jechuudha. Mootummaarraa yoo gadi kaastanii too deemtan akkasitti naa qabadhaa. Gita ammoo kilaasii bira ammoo gita yoo dhufnu gitni orderiiwwan amaloota walitti dhiyeenya qaban of keessatti hammata. Laalaasittuu kan amaloota baay'ee walitti dhiyeenya qaban maalinni kan of keessatti qabatudha. Maalinni gita maalummaa gitaa ilaallu sadarkaa mureenaa jalatti argamaa. Gitni maalinni sadarkaa mureenaa jalatti argamaa. Mureenaa tokko keessa gitaawwan hedduu jiraachuu danda'u. Garuu ammoo kuni kan maalinni kan baay'ee wal fakkaata walitti fiduudha. Kunillee maalinni bakka walitti haala dhufeenya jechuun walitti dhufeenya wal fakkeenya isaaniitiin walitti fidaa deemudha. Kanaafuu qabxii guddaan maalinni orgaanizimoota gita tokko keessa jiran mureenaa keessa kan jiran caalaa amaloota baay'ee wal fakkaatu qabanidha. Fakkeenyi isaanii immoo maamaaliyaa kan jedhaman mureenaa koordiyaata lafee dugdaa kan qaban keessaa geesni tokko hoosiftoota maamaal isaan jedhamanii jechuudha. Amalli isaanii inni guddaan immoo qaama isaanii irratti rifeensa qabaachuu fi ijoollee isaanii aannan hoosisuudha jechuudha gita kana jalatti. Fakkeenya biroo immoo gita qurxummii illee ilaaltan gita allaattiiwwanii gita reeptiyaalotaatillee akkasitti ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Ordarii bira immoo dhufnu orderiin warra adda addaa amaloota walitti dhiyeenya qaban of keessatti hammata. Qabxii guddaan maalinni orderiin gita keessatti garee xiqqaachaa deemudha. Laalaasitti orderiin maalinni gitarra xiqqaadha. Garuu immoo amalli isaanii maalinni wal fakkaata. Fakkeenyaa fi hoosistoota keessaa bineensonni foona nyaatanitti bakka hoosistoonni hundi hoosistoota fakkeenyaaf asitti gita keessatti ilaalle achitti asitti ammoo warroota foona nyaatanidha bakka. Hoosistoonni namni illee hin hoosisa. Tarii woriin illee hin hoosisa. Garuu immoo warri foona nyaatu warra foona qaban akkatti adda baasudha jechuudha. Asitti hoosistoota keessaa bineensota foon nyaatan hundi orderii kaarniivar jalatti ramaduu kan akka leencaa, qeerransa, adurree fi hingoo jechuudha. Warra kan jedhaman immoo hin jiran yookaan immoo faamilii warra jedhaman walitti dhufeenyi isaanii maalinni sadarkaa biyyaatirraa illee gad dhufne warra jechuun maalinni naannoo tokko kan ammoo warra jechuun warra hidda tokkorraa madde jechuudha. Warri qicceewwan amaloota wal fakkaataa qaban of keessatti qaban amala wal fakkaataa qabanii qabxii guddaan sadarkaa kana irratti orgaanizimoonni bifa isaaniitiin baay'ee wal fakkaachuu jalqabu jechuudha. Warra ekalee jennaa miti naannoo tokkotti. Maaliif akkas jenne? Tokkoffaa hidda tokko, lammaffaa amala baay'ee wal fakkaataa yookaan ammoo jechuun haalli isaanii waan wal fakkaatuuf warra jenneen jechuudha. Fakkeenyaaf orderii foon nyaattota keessaa warri adurree leencaa fi adurree mana walitti fida. Fakkeenyaaf ilaalaa asitti yoo ilaaltan warra tokko fakkeenyaaf warra adurree leencaa warra leencotaa warra foona fidanii warra akka adurree leencaa qeerransaa bakka tokkotti of hinne maalinni baay'ee wal fakkaatan hariiroo baay'ee waliin qabanii kanaafuu isaan bakka tokkotti finnee qorannaa jechuudha. Qacceen ammoo sanyii amaloota wal fakkaatan qaban kan of keessaa hammatuudha. Fakkeenyaaf leencaa fi qeerransi qaccee tokko jalatti ramadamu. Akkasuma san immoo maalinni leencaa fi qeerransi yoo ilaalle qaccee tokko jalatti ramadamu. Qabxiin asitti beekuu qabdan immoo kun maqaa saayinsawaa keessatti kutaa jalqabaati. Bineensonni qaccee tokko bifa qaama baay'ee wal fakkaatu qaban qeerransaa fi leencoo ilaaltan baay'ee wal fakkaatanii jechuudha. Sanyiin ammoo sadarkaa ramaddii keessaa isa xiqqaa ta'ee bu'uura taaksonomiiti. Sanyiin orgaanizimootaa akaakuu tokko wal irraa horuu danda'anii fi dhalootni isaanii itti fufiinsa kan wal horuu danda'anidha. Qabxiin guddaan asitti kan hubachuu qabdan sadarkaan inni xumuraa fi dhumaati kuni maal jenneeree wanti hubachuu qabdan asitti ilaala walumaa gala isaa waan hubachuu qabdan homaa kompleeksii ofitti hin godhinaati maal qabattanii yoo gubbaarraa gad deemnu baay'inni maal ta'aa deema jettanii qabattanii xiqqaacha deema
Garuu ammoo yoo gubbaarraa gad deemnu amalli isaanii, amalli wal fakkeenya isaanii maal ta'aa deema? Wal fakkaachaa guddachaa dabalaa deema. Yoo asii ol deemnu lakkoofsi isaa maal ta'a? Dabalaa deema. Akkasumas wal fakkeenyi isaanii xiqqaachaa deemaa jechuudha. Akkasitti qabachuu ni dandeessanii. Gilgala shan qabxii tokko immoo ilaallu. Kanneen armaan gadii keessaa amala lubbu qabeeyyii kan ta'e isa kamidha? Guddachuu. Lubbu qabeeyyiin maal ta'anii? Hin guddatanii barattoota. Hin guddatan. Namni hin guddataa miti. Namni lubbu qabeeyyiidha hundi nyaata argatanii hammamni ni dabalu. Guddachuu jechuun maal inni asitti yaada difinishiniin fuuldura isinii ka'e garuu deebisee hin jira. Filadhuu irra fakkeenya guddachuu socho'u maaloo bichaa jira. Guddachuu jechuun lubbu qabeeyyiin hundi nyaata yoo argatan hammaan ni dabalu. Socho'u bakkaa bakkatti socho'u yookaan qaama isaanii sosochoosuu ni danda'u. Eeyyanii waliin horu sanyiin isaanii itti fufiinsaa fi wal fakkaataa isaaniif ni dhalchu. Kanaafuu walillee ni horu hunduu sirriidha jedha daanii. Kanaafuu deebiin hunduu sirriidha jechuudha. Ramaddii lubbu qabeeyyii maaliif barbaachisa? Lubbu qabeeyyii maaliif ramaduun barbaachise nuun jedha. Orgaanizimoota wal fakkaatan walitti gurmeessuuf, qorachuuf, akka salphaatti garee gareen qo'achuuf gargaara. Orgaanizimoota maqaa saayinsawaa moggaasuu fi maqaa naannoo adda addaa dhiisanii maqaa tokko akka beekaman taasisuu. Caan ammoo waa'ee lubbu qabeeyyii gad fageenyaan beekuuf amaloota isaanii adda baafachuuf gargaara. Daan hunduu deebiidha. Saboota armaan oliitti hundi barbaachisummaa ramaddiiti. Maal inni ree? Daan maal inni? Deebiidha kaa barattoota irra deddeebisanii ilaaltanii. Sadaffaan ammoo sadarkaalee gulantaawwan ramaddii baayoloojikaalaa keessaa inni olaanaa isa kami jedha? Inni olaanaan isa kami barattoota? Kan ammaa deebisuu qabdanii. Sadarkaalee gulantaawwan ramaddii baayoloojikaalaa keessaa inni olaanaan kam inni? Sadarkaa hunda bal'aa fi olaanaadha. Fakkeenyaaf mootummaa bineensotaa. Sadarkaa mootummaa gaditti argama. Kan ammaa isiniin deebisu. Mootummaa mureenaa, mootummaa gita sanyii. Deebiin isaa maal inni? Baadha jechuudha. Macheem kanaasumatti barannee waliin himnu. Sadarkaa mootummaa jalatti argamti mureenanii. Sadarkaan olaanaa immoo mootummaadha isiniin jedhee. Gitni sadarkaa mureenaa gaditti argama. Sadarkaa isa xiqqaadha. Sanyiin immoo itu sadarkaa baay'ee isa xiqqaadha. Akkuma isiniin jedhe yoo ol deemnu jalaa sanyiirraa yoo ol deemnu maaltu maal ta'a? Mootummaarraa yoo gad deemnu maaltu maal ta'a isa jedhu qabadhaa inni isiniin jedha. Barreeffama maqaa saayinsawaa namaa ilaalchisee sirrii kan ta'e kamii? Homoo saappiyaans maqaa lammaffaa qubee guddaa jalqabuu qaba moo akkas jedha barattoota. Maalan isin jedhe gaddoo baranne paartii waan irratti maqaan tokkoffaan qubee guddaadhaanii maqaa lammaffaan qubee xiqqaadhaan jennee garuu kun asitti qubee guddaadha. Isaa xinnoo ta'uu qabdi. Kanaafuu kana dhiisnu reeksuma hagoonee too bira dabarru. Homoo asittillee eksii ta'a. Maa inni qubeen lammaffaa homoo saappiyaans isheettu tuni qubeen tokkoffaa irratti argamtu. Konfiizii naman godhinaaf ila konfiizii hin ta'inaa. Qubeen waan isin jedhu qubeen tokkoffaa irratti argamtu tun guddaa taatee tuni ammoo kan isin tokkoffaa irratti argamtu isaan tuni xiqqaa ta'uu qabdi. Isa bichee ilaala qorumsa irratti ilaala. Qubee guddaan eegalaa qubee xiqqaadhaan fixa bakka. Kan waan biraa hin qabu kanuu kanaafuu asitti qubee xiqqaadha eksii godhuu ni dandeessu. Homoo saappiyaans kun sirriidha kaa ilaala. Qubee guddaadhaan eegalee qubee xiqqaadhaan saappiyaansii immoo qubee xiqqaadhaan fixe. Kanaafuu kun sirriidha jechuudha. Ramaddii hiikaa ramaddii fi faayidaa isaanii kana jechuun gilgaala gadi kan jiru gaafii barreessidha. Hiikaa ramaddii fi faayidaa isaanii barreessiniin jedha. Ramaddiin orgaanizimoota garee adda addaatti qoodudha. Maani ramaduu jechuun garee adda addaatti adda baasanii jechuun warroota wal fakkaatan bakka mootummaa bineeldootaa kan biqilootaa kan jechaatoo deema kan jechaatoo maal inni ramaduu jechuudha. Yookaan ammoo itu walitti qindeessuu jechuudha haala wal fakkeenya isaaniitiin. Kanaaf sun maal jedhama? Ramaddii jedhama. Orgaanizimoota faayidaan isaa maal inni? Faayidaa isaasitti orgaanizimoota adda baasuu fi qo'achuuf ni mijeessa. Walitti dhufeenya orgaanizimoota gidduu jiru hubachuuf ni gargaara. Odeeffannoo sanyiiwwan sirnaan gurmeessuu fi ni fayyada jechuudha. Lammaffaan ammoo maqaa saayinsawaa maaliif filatamaa ta'e? Addunyaa maraatti tokko ilaala. Asitti sababni isaatillee addunyaa hunda irrattuu maqaan sun tokko. Saayintistoonni biyya hunda irra jiraniyyuu ittiin walii galanii maqaan tokko iddoo hundatti itti fayyadamuun waan danda'amuuf burjaajii maqaa naannoo
hambisuuf jechuudha. Sirrummaa orgaanizimiin tokko qofaaf addatti waan kennamuuf dogongora hambisuu fi itti aansuudhaan immoo gaaffii sadaffaa maalinni yommuu sadarkaalee gulantaawwan ramaddii baayoloojikaalaa keessatti sanyii irraa gara mootummaa adeemamu wal fakkeenyi orgaanizimootaa maal ta'a deema garaagarummaa fi baay'ina orgaanizimootaa immoo maal ta'a jira laala qorumsa irratti waan duratti isiniin jedhe santu dhufa. Waan duratti isiniin jedhetu dhufa qorumsa irratti yoo ol deemnu maal ta'a even I remember yoggaan kutaa 12 jiru intiraansi irratti dhufe yoo ol deemnu maal ta'a yoo gad deemnu maaltu hin jira bar kutaa 9ffaarra kutaa 11ffaarra illee hin jira barattoota baayoloojii kutaa 11ffaa boqonnaa 5ffaa osoo bantanii ilaaltanii tariin in argitu hin jira kanuma jira kanaafuu asitti waan ta'e qabadhaa isiniin jechuu barbaada. Kanaafuu lalaalaa sadarkaa mootummaa irraa gara jalaatti yoo deemnu maal inni wal fakkeenyi orgaanizimootaa gidduu jiru irrachaa deemu mootummaa irraa gad deemnu wal fakkeenyi isaanii maal inni no asii ol deemnu wal fakkeenyi orgaanizimootaa gidduu jiru maal inni yoo asii achi gad deemnu wal fakkeenyi dabalaa deemu asii ol deemnu immoo yoo asii ol deemnu maal inni barattoota wal fakkeenyi isaanii xiqqaachaa deemu garuu immoo baay'inni isaanii dabalaa garaagarummaan orgaanizimootaa gidduu jiru dabalaa deemaa jechuudha. Yoggaa maal ta'u hoggaa asii ol deemnu gulantaawwan ramaddii baayoloojikaalaa keessatti mootummaa irraa gara mootummaa adeemamu wal fakkeenya orgaanizimii gara mootummaatti ol deemnu jedha laala gaaffii asitti hubadhaa yoo asii ol deemnu jedha tarii akka hin dogongorre wal fakkeenyi isaanii maal inni hir'achaa deema akkasumas ammoo garaagarummaan orgaanizimoota illee dabalaa deema jechuudha. Baay'inni isaanii immoo maal ta'a baay'ee dabalaa deema kaamaarree akkuma dura isiniin jedhe qubee jalqabaa haa guddaadha inni lammaffaa isaa xiqqaadha akkasumas yoggaa onnoodha kana yoo homoo saappiyaansii barreessinuudha dogongoreen as fide haadhan eegalaayi saatanaan xumuraayi itaalii godhamu yoggaa kompiitaraan ta'e tarii itaalikii gootanii yookaan ammoo kompiitaraa yoo ta'e hin jirti achumarra keeboordir itaalii jedhee barreeffamni ishee yoo tuttan inni itaalikii isiniif godha. Shidaan ammoo homoo saappiyaansiin maqaa jalqabaa qubee xiqqaan jalqabuu hin qabu. Maqaan jalqabaa qubee xiqqaadhaan jalqabuu hin qabu jedha. Kanaafuu kun maal inni kan homoo saappiyaansitti asitti biriifilii isin yoonnoo godhuu barbaade tananii isa duratti isanii haa jedhee homoo jedhee xiqqoon barreeyee saappiyaansiin tunis xiqqoo ittee ta'e galtee jechuudha. Kanaafuu tanasitti qabadhaa tiitooriyaaliin keenya har'aa akkana fakkaata garuu sabiskiraayibii godhaa nasna jajjabeessaa waliin maal inni waliin wal gargaaran isiniin jechuu barbaada walitti baafanneetoo waliin guddannaa akkasii miti anillee waan ta'e isinittan baasaa yookaan ammoo waan ta'e isinittan dabalaa yookaan tiitooriyaalii kana isinifan qopheessaa isinis waan ta'e natti makadhaati waliin maal isiniin jechuu barbaada waliin milkoofnan isiniin jechuu barbaada galatoomaa jajjabaadhaa viidiyoo akkanatti kanniin viidiyoo akkanaa kana isinifan hojjedhaa garuu isin jajjabeessaa sabiskiraayibii naaf godhaa galatoomaa ammallee koorsiin isiniif hojjetamoo jiraate isinifan hojjedhaa saayinsii waliigalaa asumarraa isinifan xumuraa herreegallee hojjechaa jira isinifan xumuraa barumsa biroo illee kanan isiniif eegalu ta'a akkasumatti waliin deemna hanga kutaa 12 jajjabaadhaa.